Keenya jaltaa'uu jiruun ummata keenya muka jimaa jedhan kana. Muka jimaa jedhan kana bakka abaarsa fuudhe hin beeynu, durillee abaarsa waan qabu bakka abaarsa fuudhe hin beeynu, ammoo mootummaan hin wallaaltu. Kanaafuu wanni jennu mootummaan quba qabaannaan harkarraa fudhachuudha nu qabdi. Ta quban qabne taanaan sirattuu wanni isin quban qabne waan jiru waan yoo isin quban qabaannees barachuudha qabdii jenna insha Allah. Maaliif yoo jettan jimaa hoggaanii fi ja'an jimaan qabsaawaadha. Qabeenya biyyaati. Kan qabsaawee biyya bilisoomsu sababaa ka ta'u isa. Diboota ka bitu isa. Kan maallaqa dhiheessu isa. Kan nama kana masruufa isaa danda'u isa. Yoo qalqaceelanii bal'isanii gallaalan kulliin waan namni itti haajamuu jimaa kana ta'uun kijiban ta'u. Amma immoo jimaan kan nuti silaa mootummaa teenyarraa warshaa siidhaa faa godhanii cammaaqii faa irraa godhanii Orobbaa Ameerikaa faa barsiisanii eeynu kana soogidda bituu dadhabe.